Karaa ati karaa karaa ati jireenya keetiif karaa ittiin sii saaqe Afaratti jechuudha. waan takka siif himu tiyyaanii fi teenyaa jette tiyyaanii fi teenyaan addaa jette Oromoon si galee haa taatu isaa ta'uu dhabaattus. Dhugumatti futiin maal jee beektaa? Aan namni akka lubbiyyee nagarree maaliif ka jettu hoo ta'ee jeheen. Abaluun kun waan kana naa jechaa godhu jira. Waan kana yooniin jee narraa dhiisaa hin qabdu. Nama qulqulluu nama of ta'ee deemu waan itti jiru san malee waan ifi jaalatte san malee abaluun anaa jee waan kana godhu jira anaa jee waan kanarraa dhiisaa hallayya seentaa jee. Si galee sanumaafu haatuus haa ta'uu dhabaatus yoo waa qabaatte fira qabdi yoo qabaatte namni si jaalata zabana ammaa kanatti si galee abalu ni bareeddi siin jiru abalu ni dalagatti siin jaa si galee sirni bareedina ilaalan kutee jira. Kanumaan dura amma maaliif fedhiin kiyya fedhiin kiyya maaliif amma fakkeenyaaf jaalaltinii fi jaalaltinii fi fedhiin dirqiin taatu. Ani isa jaaladhe fedhiin na jaalachuu hin danda'u waan ta'eef ani waa'ee isaatti dhiisee obbolummaatti isa qabadhe ani fedhii kiyya jijjiira. Arreewoon lafaa ka'ee if fakkaadhee akka nama akka mana akka nama dhuunfaa tokkootitti if fakkaadhee warra qarqaare kana dhaabbacinaa dhaabbadhee qarqaaree bikka guddaa ga'e fatii miti kafatii olii kam fidu dhibbaraa dhibbatti amantii hin qaban baas. Ati amma yaada isaa keessaa ba'e ishii inni obboleessa kee qaaliidha. Naan Obboleessa siin jee kee bara. jireenya obboleessa kee jireenya Dhugaadha kee si dhugaadha. jijjiiredha si galee kana biraan immoo isarra isarra ilaaluu hin qabdu. Kana jechuun amma fakkeenya inni waggaa meeqa dura kan waliin jiraataa ture dhiisee si haa jaala si jaalataa jennu. Kana jechuun immoo si illeen si waliin jiraachatillee kan isa kan si caalaa isa jaallattu immoo boru yoo dhufte boru si'is immoo ni geeddara jechuudha. Kana jechuun immoo nama jechuu miti kun si Ani galee amma dhala dhiisee namaatirraa bara immoo kun hin ani amma eeggamu. waaliin harmarsin dammachuu fedhee haasawaan isinitti hime malee already waa dhabaa waa dhaba fida waa dhabni akkas hin goone hin qabu waa dhabni dachiisa godha waa dhaba san siitu gana malee waa dhabni sin ganu waa dhaba san galuuf tattaafachuu qabda si galee. Na amani ati caalaa kan isa kan si caalaa jaallatu kan ati kan ati jaallattu osoo hin taane kan si isi kan ati osoo hin jaallatin inni si caalaa si jaallatu si dhufa fuuldurri kee yoo ati Abshir cimtee jee amma hojjette. wallaahi dubbii tana naa qabi waan takka si immoo akka malee taatu serious baqa gaafa nama tokko jaalattee namni san sitti boone rabbii nama nama san caalu jireenya san caalu nama tokko sababa sii godhee sii fidaa siin jee kana na amane serious wallaahi laazim wanti beekuu qabdi dubbii ammas akkaan taatus akka malee taatus akka nama takkaatitti bakka waa hedduu bal'inaan waaniin isii sanirraa haasa'uun qaba jecha akka malee miira kiyya na tuqu milikaa jeetaan qabu jecha akka malee qalbii kiyya na tuqu isarraa illee abdii na kutachiise jiruu tiyya tanarraa illee abdii na kutachiise naan jettee jirtii jechuu jaalallee isaa san san waan ta'eef ani jijjiiramni fadhiin kiyya ani jijjiirama malee fadhii kana sila argaa isaatu hin fadhu gin Oromootu na hin jaal akka naaf hin hojjaa sun hin jaallata malee fuula isaatu arguu hin fadhu jechuu jiruu tiyyaa fi akkanaan keessa dabre waa hedduu natti dhaga'ame hedduu lakka bakka ani jiraame maaliif akka isiin naan jette san isii caalaa nama waan isii gattee hin qabu jechuun inshallah dalagadhee keessaa bawaan fekkee miskinummaa ture ilaalee qabdii jira si galee san waan ta'eef har'a as ga'ee namni support si godhee si cinaa dhaabbachuu waanuma jiruuti san waan ta'eef nama kana caalaa bikka guddaa ga'ee isin mul'isee isin boonsuu abdii firraa qabaa takka farratti isin jecha sannaan jechuun hedduu takalatti dhagahame bal'inaan isin hima ammallee himuu danda'u jechuudha si galee namni kun amma wallaahi guyyaa sana akka isaan jechisiisa hedduu baxaam itti na dhagahame si galee ani haa ta'us haa tola baatus seenaaf numaan dubbadha garuu jecha seesanii silaa akkan yoo jecha seesan yaadadhe isa kana fuula isaatu argaan fadhu waan ta'eef haa ta'us haa tola baatus nama tokko guyyaa lamatti baafatta jedhan gaafa rakkattee fi gaafa fayyaa dhabde fadii jechuun nama fadii kana bar akkamiin jaalattaa nan jettan fadii kana bar namni waan irra nama jaalatu qabaa bar gaafa namni mogganna darbee gaafa namni hobanna galee ayizoo arafaati hagandummaan jee kan tala sin jaaladhu deem namaan jaaladhu hin qaba jaalalli hin qaba naan qalbii tiyya jajjabeessee hamlee tiyya na eegee ayizoo jee asiin na geessee galee san waan ta'eef namni kun akkamitti jaalatamaa dura akkaataa inni sii ta'e ol ka'u ol ka'a deem joonii deem ciisi joonii ciisi kai joonii haa si galee garuu an kabajaan inni na kabaju jaalala fakkaate shawwadamuun numa jira nama tokko nama jaalatu jibbitaa haa ta'us gin an jechee isin naan jette san asuu jechaan ittiin gochaan itti mul'isuudha malee karoora kiyya si lafa diinni ijaa kaasa isaa beeku jira waan ta'eef in kanuma isiniin jechuu barbaade anilleen support goonee warri dubbaa keessa jirtan hundattuu baareen kaadar hundatti erguu dandeenya karoora kiyya dalagaadha an amma kana isiniin jechuu barbaade isinitti illee dheerese dhiifama naa godhaa. Hayyee, ati amma karoora kee, hojii keellee waan sirreeffamuu qabu sirreeffadhuutii dafii hojii galii. Maaliif, waan amma wanti hojjettu onlineiidhaan faayi waan ta'eef viral sii ba'a. Oromoo hedduun si jaallata. Fati immoo obboleessa kee qaaliidha, yeroo hunda du'aayii godhiifi. Wallahi lubbiyyee, waan Fayyaa siif haa waan takka hin dheeressine, maashaallah, dhugaa. Nama anamma jechi isiin naan jette san, wallaahi billaahi tallahi, waa meeqa adda naa bee maliikaa xiyyataa iddoo galchaa qoy maaliif fayyaddu hotee በጣም itti natti dhagahame. Anarraa waa dhabdu yoon ta'e, waa dhabni barne ni dhabamaa bar, waa dhaba namaatu dhabamsiisaa barsee galee miskiinummaan already namni Ay, dhugaa. jiru balloo balloo jennaan rakkoo na waatti. Rabbiin nama jaalatu fatan an rabbii kiyyallee na jaalata, nama caalu nama rabbiin jaalate namni jaalata. Sigalee fatanaa isaa hunda duuba obsoo qabaatte Duubaay miti, Ameerikaa hundi deemte Duubaay miti, sigalee hundi beekuu qabdu. Amanaa godhiti bareedduu koo. Ammaati lubbiyyee koo, yaada akkanaa kana namni biraallee dhufee yoo sitti kaasee, yaada fatiin jaalala walirraa dhabnee adda bahee kana gonkumaa hin kaasin. Bakka waa'ee hojii keetii fi waa'ee karoora Amma keetii maaliifin kana dubbadhe beektaa? Fuuldurumaaf. Kana dubbadheef ani fatii hin dubbanne. Already duraanillee miidiyaa irratti anaatu siin jaaladhe jee ol bahee bara, warri duraan duraan hordofu jirtan haa ta'u yoo ta'e, duraanillee fatii anaatu si jaaladhe jee miidiyaa irratti ol bahee malee fatiin nan beeku, isan beeku bara isaa walala innaa. Dhugaadha, dhugaadha. Jechi koo amma inni bakka isa boonsi. Ati kanaan booddee hojjedhuuti, obboleessa kee qaaliidha, obboleessa warqii argatte. Dhugaan siin jedha, nama garaa haadha tokko keessaa ba'an iyyuu obboleessa akkanaa hin argatani. Obboleessa amma nuti jechuudha, ijoolleen araba jiru kun baay'een keenya hojjenneetu qarshii keenyallee nu jalaa balleessu yeroo biyyatti ergine. Kun immoo Kanaaf garuu maaliif isiniin jechuu barbaade beektanii? Haa ta'us haa ta'uu dhabaatus, ani akkanatti naaf bilees jireenya mataa kiyyaa bakka Oromoo tiyyaa hojii dalagaa tiyyaa hojii busy tiyyaa akkanatti taa'uu fadha malee ani gastee isaatis hin seenu, wanaa isaas hin dubbisu. Si galee nama 454 jirtan, hordoftoonni kiyya hundi share share walii godhaa. Akkanaaf inni ani walii ibsaatis hin seenu, seeres bakka firii ta'e dalagaa tiyyaa hojii busy ta'ee. Yoo akkana namaan ta'u. Maa? La Arafaat, amma seerarraa badaarta, dhugaa rabbii siin jedha. Annaa Maaliif ka jettu yoo ta'e? Lubbu kana jechuus hin qabdu. Namni kun hadhaa Sababa wal qabaa kana gargaara. caqasi. Okay. Mikinaata qaba beektaa wanti cufte. Saa saa, dhugaa keeti. Mikinaata qaba. Lubbu, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Please. Irruma sanumarraa cal'isiiti atummaan dalagaa kan kee qofa Waalaikum tukuratti salaam. irratti Jira godhu. mee oi Dalagaa kan kee qofa dalagadhu. Amira Qarshii samii isaalleen xiqqoo seenu asirratti maali wanta isaalleen dubbadhaa seenu guddaa hin jedhin lubbiyya ishii. Amira Namni kun hadha qoy, lubbu hin haasofta qoy. Namni kun hadha nama nama gargaaree bootaa kana nama si geesse. Hadha namni kun maal assaaba of duubatti hadha amumeettii tana nama wajjin bakka kana geessee jennaani qaalii akkanaa na haasofti na dubbatti jecha jedhamutu dhufuu danda'a. Sii galee lubbu? Itti Qarshii dhageeffadhu, isaallee sababa hin nan gaafanne seenuu bara. jedheen. Mikinaata nan gaafanne bara ammas. Sirriidha. Mikinaanni maaliif ka jettu yoo ta'e, amma laal, namni kan nama jaalatuun ijaa osoo hin ta'in onneedha beektaa. Onnee fi garaan nama jaalata. ኧረ ምርጥ ነው። ምን ሆነ? Akkanatti gizeen isaa hojjetaa haasa'u garaan nan danda'u waan ta'eef anillee akkaataan isatti irraanfadhee isa sabree akka nama eha yaani yoo inni du'e romaa'ee nafa bara eha akkasitti tattaaffii godhuuf hojii kiyya irratti wanta niyyaa qaba beekta. San waan ta'eef ani gastee isaan seenu, gastee kiyyan seenin, gizee gizee rakkaata osoo hin darre akkamiin nagaa fayyaa wal gaafanna. Ammallee kana wanti niin jechuu barbaade malee mikinaata kana akkanaa beeytanii fi Yaada kennadhuu, dhiifama wajjiniin lubbiyyee. Isa asirratti ana sirrii fakkaatiin natti mul'anne. Maaliif yoo jette, nama kaleessa Ana eessaa si kana kaasee baas. asiin si ga'eedha waan ta'eef akkasitti sarraa fagaachuun qaba maaloon qaba osoo hin taane, onnee koo, onnee jaalala, onnee jaalala obbolummaa osoo hin taane jaalala jaalallummaa isa sanin hir'isa jedhi malee, wanta akkasii yaadde taanan immoo Oromoon ammuma si jaallatu si jibba. Bargeet dhugaadha, namni si jaalate si jibbes rakkoo hin qabu. Garuu immoo ta'ullee Oromoo biratti ilaalcha badaa akka qabdutti mul'ata waan ta'eef wanta akkasii gochuu hin qabdu. Maarree gastii waliin seente, obboleessa kee qaalii, obboleessa kee warqiidha bara. Sanimaa waan nama galuuf inuma gala qaanqeewwi. Hanqeen abbumarra guutii guutii jechuudha. Seegalee Dhugaadha already ibiddi abbumarra bu'ee guba. Ibiddi abbumarra bu'ee gubaa. Already namni jaalatee inuma jaalatee waan nama gootu beeka. Inuma qiimaa jaalalaa beeka. Nama tokkotti onnee teetirraa jaalattee jireenya kan kee fuulduraan maratatte isa kana argachuu qaba jettee sammuu teetitti himte gaafa namni sana argee jaalalleen qabaa isa jaalachuu hin danda'u obbolummaan asiin jee isa faana deemuu hin dandeessu waan ta'eef kanarratti yoo na jibban amma haa na jibbanii dhugaa dubbachuuf firummaan hin baddu. Sii galee? Nama ati nama tokko ol kaatee maratattee jireenya kan kee fuulduraan isa jaalalleen qaba siin jee isa faana meeqamii dandeessu deemuu dandeessa bita san bu'imee yeroo isa galtu miira miira biraa keessa galtu. Ati miira jaalalaa san keessaa bahitu miira obbolummaa yeroo hunda Akkami baata? Akkami baata? Onneedha bar. Onneen nama jaalata malee wayii garaan nama jaalata malee wayii afaan hin Gaafa si'iif immoo iddoo guddaa kan qabu kan jaalallee kee kan abbaa manaa kee hanga dhumaa amma lubbuu keetii waliin jiraattan kan abbaa ijoollee keetii kan ta'u kan jaalala dhugaa siif qabu gaafa argatte isa in dagatta. Ammaaf garuu yaali. Andanyaa immoo amantaa keetiin du'aa'ii godhi. Obboleessa koo qaalii kana yaada biraa keessa akka na baaftu miira biraa keessa akkan hin galle ati na gargaari yaa rabbii koo jedhitoo du'aa'ii godhi malee kazzaa kan raafe immoo hojiidhaan agarsiisi isa boonsi Oromoo boonsi nan amana akka kana kana iddoo guddaa akka geessee too'e Oromoo boonsitu akkasuma dadhabbii isaa kanalleen si dadhabeera si gargaareera asiin si ga'eera so isa kana akka gammachiistu abdiin qaba malee yaada hin kaasin yaaduma isaatiyyuu ati kanaan booddee waa'ee hojii keetiif of support si goona copy link ni godhama Ani akkasuma by the hojii way keetii nama irratti akka tukuratii godhi. Fatii hin argine dhugaa siin jedha. Hin bareeddu siin hin jenne, hin bushooftu Maali siin hin jirta jenne, isin? wallaahi hin jedhin. Kunis sirraan eegamu. Hadha inni bakka kana si geessee akkana jechuun inni sirraan Samira, eegamu. Ishee lubbuu. Samira. Dhiifamallee wallaahi waa hedduullee dubbachuudhaaf miti. Garuu maaliif ni beektaa namni tokko dhugaadha. Ababaan kun Hireen hin qooda bareedne. rabbiiti. Namni wal Alla jaalatees maashaallah. wal fuudhuunis ni jira, wal jaalateetis namni wal dhabuunis ni jira. Kun waan haaree amma isin Dhiifama guddaa dhiifama waan guddaa wajjin maaloo please dhiifama Ammoo hojjaa wanni warri beektaa yeroo guddaa social media Hamza na waan dhageessaa? fayyadamami. Wantoota silaa Hamza kan na isin waliif Wallahi. ibsuu qabdan keessaan isinummaa Yaada lama kana keessaa yaa wal baanu yaa fuutanii taphanu mana ishee haa ho'isnuu fi guyyaa ishee sa'aatiin kun sa'aatii gammachuu isheeti. Bakka yaada san keessaa ba'a dhiifama guddaa wajjin. Iyyee Ni beekti isheen kalaas bakka. hayyee Congratulations. Taphanna. Yaada biraa jijjiiraa please. Innaa maali jirtan? Baraanis akkasiin jedhe. Addunyaan faraqaadha jechuudha tokkicha Tanaasuman nuu Jechuudha dhaabaa jaldaa jechuudha. kana cufaa dhageeffadha Oromoo tiyya. Tanaasuman Guyyaa nuu maal dhaabaa jettu jeeteera. ee gaafa Dubaay deetee jechuudha. Rabbi isiillee wallaahi bakka isii Addunyaan yaadde olitti faraqaadha. akka isiin barbaadde olitti haa ta'uufi. Si galee gaafa nama tokko jettee bochee bochee namni sana Gammachuu. irra deebi'ee jilbaasa jala godha. Saniifuu ati ilaal konfidensiin kee niyyaan kee amaaraachiin kee maal ta'uu qaba dalagaa ta'uu qaba. Yoo Amma waaqafaatti hojii yoom jalqabda lubbiyyee si eegna copy link si goona repost si goona viidiyoo online dhanii miire tiktok dhaan hojjettaa miire? Ee lubbuu tiya. Eeyyee repost si goona Repost si goona. waan hundaan intini jenna. Copy link gochuudhaan sana booddee Oromoo bareedaa Oromoo Taate inshallah gabayaan si wajjin bash jira. bash ta'a.